Kana dura akkuma beekamu yeroo sagaleen keenya dhagahamu cabsu godhamaa ture keessatti waliin turtan obboleewwan hedduu waliin jechuudha. Warra sanaan ammoo wal quba qabdu dhimma diinii irratti waliin mari'attu haala amma deemaa jiru kanarratti marii ni taasistuu kallattii fuulduraa ni keessu waan isinirraa eeggamu bahachuudhaaf ni sochootu. Taayitaa irraa bu'uu namni barachuu qaba. Taayitaa irraa bu'uun akka du'aatti warra laalu jira. Tuffatamuun aalimaa tuffatamuu diinii islaamaa fida. Gara fuulduraatti namoota bakka bu'ootaan leenjii adda addaatiin hin ga'oomsine fuulduratti fiduu barbaanna jettee jirta. Osoo nama akkanaa kana nama amaanaa kana gama keessanii jechuu kooti. Itti kennitan wayii nama bakka bu'aa wayii osoo hin uumin duddubbatti jechuun keessan kun akkam? Islaamummaan mirga dubartii kabajaa oduu ta'uu hin qabu. Qabatamaan kabajamee ilaalamuu qaba. Dubartoonni diinii barachuu qabu, barsiisuu qabu, sheekota dubartootaa gadi baasuu qabna. Aishaa radiyallahu anha gaafa Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam akhiraa deemanii waggaa 48 warra sahaabaa walitti qabdee barsiifte. Ustaaz Ahmaddiin Jabal filannoo kana filatamus filachuufis amma qophii miti waan jedhu kaasteetta. Maaliif? Garuu jedheen gaafa ati duute eenyutu taayitaa qabataa jedhee gaafa ta'een ergamaa Rabbi. Isaan egaa qabsoo keessa jiru. Hacuucamanii jiru. Argitee? Uummata akkana islaamummaan asii Sumayyaan ajjeefamaa achi maal ta'a qabsoo keessa yeroo jiramu sana Makkaan keessa. Umar ibn Khattaab ilaale har'a islaama ta'e salaata zuhurii tokkollee tun salaatiin hiriira uummata muslimaa fuudhee bahe. Darasaan baadiyyaa magaalaa keessa jiru hundinuu barumsa akadamii barachuu qabu. Ilmiin diiniif ilmiin duniyaa kun wal bira malee qoba qobaatti hin baasu. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota TV Hamilton bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaa fi kan jaalalaa isin haa dhaqqabu jecha sagantaan keenya haala yeroo irratti xiyyeeffannee gama keessaniin gahaa turre kutaa lamaffaan har'aa qabannee gama keessan kan geenyu ta'a jechuudha. Akkuma sagantaa keenya yeroo darbe keessatti ibsa bal'aa nuuf kennuudhaan nu faana turan Ustaaz Ahmad Diin Jabal ammas nu faana jiru. Ustaaz baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegdan. Egaan Ustaaz yeroo darbe gaaffii tokko kaaseeti kan addaan kunne filannoon amma gaggeeffamuuf deemaa jiru kun isuma dhugumaatti filannoon kun sirnaan gaggeeffamee bifa barbaadamuun yoo gaggeeffame jijjiirama waaraa mana marii kana keessatti fiduu ni danda'a. Rakkoo uummataa kana bu'uura irraa furuudhaaf furmaata waaraa ni ta'a gaaffii jedhu ture. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Salaatu salaamu ala Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Dhimmoota mana marii dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa gaafa laallu majlisa yookaan gaafa laallu qaamolee adda addaatu jiru. Tokko warra hooggansaa filatamee alaa dhufu, lammaffaa warra achi keessa qaxaramee hojjetu, sadaffaa hojmaata achi keessa jiru wal qabatee kan jiru, afuraffaa laalchi uummataa dhaabbata kanaaf qabu, mootummaan laalcha kanaaf qabu waan adda addaatu murteessa. Namoonni alaa filataman waa hunda harka jaraa hin jiru. Haa ta'u malee immoo harki guddaan immoo harka jaraa jira. Hojjettoon achi keessa bara dheeraa qaxaramanii jiran fakkeenyaaf majlisa adda addaa yoo fudhanne dandeettiidhaan kan qaxaraman jiru firaan kan dhufanii ta'antu jiru. Maal hojjettanii mindaa fudhattanii baatii baatiidhaan jiraataartu jettee waa tokkotu hojjetii warra mindaa nyaatu jiru. Waan akka kanaa kana qulqulleessanii namoota qabatamaan hojii hojjechuu danda'u qofa warri immoo hojjetaa hin qabne godina hedduun majlisni hojjetaa dhaabbataa hin qabu. Aanaa immoo yoo ilaalle itti waa tokko hin qabu. Kana keessaas dabarfannee sadarkaa olaanaatti uummanni majlisni kun faayidaa inni qabu bu'aa inni qabu ilaalee rakkinni inni akka inni hiikuu barbaadamu kana ilaalee majlisa kana akka barbaachisaa ta'een hojjetaan humnaan maallaqaan cimsuun barbaachisaadha. Irra caalaan immoo filannoo kanarratti nama isaa ta'u nama dandeettii waajjiraa biiroo seenanii hojii hojjechuudha wanni barbaadamaaru. Ilmiin gara tokkoon jira kana lamman wal bira deemsisuu haala danda'uun namoota jajjabaa akkamitti gadi baafnaa kan jedhu kana irratti xiyyeeffatanii deemuudha. Inni kaan immoo rakkinni hundee irraa hiikamuu qaban jiru. Rakkinni sun akkamitti hiikamu jedhee uummannis jara gargaaruun bira dhaabbachuudhaan haala sanaan yaalii gochuunis barbaachisaadha. Gara mootummaatiinis rakkinoonni bara baraan furmaata hin arganne jiru. Rakkina barattootaa yoo fudhatte bara baraan rakkinatu jira. Rakkina hijaabaa yoo fudhanne bara baraan jira. Kana mootummaa waliin haasa'anii faayilii kana galmee kana cufanu malee majlisni hojjechuu hin danda'u. Kan biraa immoo hajjiidhaan wal qabatee Majlisa maali yoo jette namni majlisa kana yaadatu yeroo sadii. Yeroo hajjiis. Tokko hajji irratti yaadata. Lammaffaa Iid al-Fixr, Iid al-Adhaa, Mawlida yookaan ayyaanota majlisni kabaju keessaa wal qabatee yaadatama. Gaaf miidiyaadhaan ibsa kennu kennu waan akkasiiti. Gaafa kaan immoo gaafa rakkinni argamee gaafa hijaabaa gaafa wayii eessa jira majlisni jedhamee siichi manaa barbaadamee dhufa jechuudha. Kan duraan quban qabu. Uummanni akkana dagate haala kanatti ta'uu hin qabu. Uummanni dhaabbanni kun kooti jedhee miseensa isaa ta'ee maallaqa bu'aa buusaa buusee waan barbaachisu bira gargaaree akka inni ta'uu barbaadu majlisa aanaa ofii godina ofii ganda ofii naannoo ofii kana akka barbaadutti cimsee sirreeffachuus ni danda'a. Inni guddaan immoo namoota taayitaa kennuuf kana maal akka nu hojjetan barbaanna kan jedhu kana jarris akka hubatan. Utuun filatin dursi beekuu qaba jechuudha. Eega filatanis yaadachiisuun barbaachisa. Namni yeroo hedduu taayitaan kun nama dogoggorsiti. Gaafa ati taayitaa argattee waa murteessuu bartee maallaqni dhufee kabajni dhufee warra kabajaman jettee asii VIP'n qabamtee maal jedhamte gaafa dubbiin ciccimu waanuma dhufeef irra wambariinuma kana eeggachuutti deemama jechuudha. Akkas akka hin taanes al tokko maaltu dhalate seete Mu'aawiyaa ibn Abu Sufyaantu amiira ta'ee jira. Namoonni hundinuu amiira al-muuminiin amiira al-muuminiin jedhanii gaafaninnaan namni tokko dhagahee dhufee inni immoo maal jedha yaada kanan cabsaa jedhe amiira al-muuminiin kun baay'inaan sammuu keessatti waa uumaa jedhe assalaamu alaikum yaa ayyuhal ajiir jedhe. Assalaamu alaikum yaa qaxaramaa keenyaa jechuudha. Assalaamu alaikum yaa ahlul amiir jennaan amiira assalaamu alaikum jedhe malee akkamitti qaxaramaa keenya la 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 amiira keenya jechuun qaxaramaa keenya jechuudha. Nu tajaajila. Nu tajaajila kanaafan beekaa assalaamu alaikum yaa ayyuhal ajiir jedhe qaxaramaa ta'uu irraanfachuu hin qaban tokko. Hooggansi jaraa uummata ta'uu irraanfachuu uummatatu jara qaxaratee amaanaa ta'uu bakka bu'aa uummataa ta'uu kana irraanfachuu hin qabnu. Sayyidul qawmi khaadimuhum akka jedhame hoogganaan caalaan uummataa mataan uummataa nama jara kaddamu akka jedhame sana akkas ta'ee argamu irratti khidmaa irratti argamuutu irraa eegama malee ani pirootokooliin kan koo naan malu uummata mari'achiisuu gaafate jette uummata si kaa'etu jira sana dagachuu dhufa yookaan kallattii adda addaatiin uummataaf ati garaagarummaa akka qabdu ilaalte yoo deemte rakkachuutu dhufa jechuudha. Akkasitti akka hin taane fudhatamuunis barbaachisaadha. Inni guddaan immoo uummanni yeroo barbaade si buusuu akka danda'us irraanfatuu hin qabamu. Aangoon kan uummataati. Aangoon kan uummataati. Laa aangoodhaan wal qabatee Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam lubbuudhaan yeroo jiran Abubakariin caalsifatu. Abubakariin jaallatu irra caala. Imaana isaa simaniiru. Garuu Abubakaruma caalsifatan kana ana booda amiira Abubakariin isinii kaa'eeraa jedhanii hin deemne. Mallattoo Abubakar caaluu dubbatanii malee amiirri isinii fi dhukkubsatanii guyyaa meeqa ciisani. Miti kana hunda keessatti uummanni kun akkam ta'a jedhanii Abubakariin hin deemne. Uummanni akka filatu uummataaf. Bakka koo Abubakariin kaa'eera hin jenne. Kaa'eera hin jenne. Gaafuma isaan darbanu uummanni wal gahii ta'an eenyuun filannaa. Warri ansaarotaa warri uummanni Madiinaa wal gahii godhanii amiira filannaa tokko Sa'ad ibn Ubaadaa filannaa ebaluu filannaa jedhan Abubakar hin jiru waltajjii sanarra Umar hin jiru. Uummanni wal gahii filannoodhaaf deema. Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam ammallee hin qabaramne. Salaatuma kana eenyutu hogganii salaachisee qabarsiisaa nu gaaffiidha miti. Kana filuudhaaf ta'aru. Booda Abubakariif Umar dhagahani bakka filannoo kana dhaqan. Gaafa dhaqanuu uummanni filachuudhaaf nurra amiirra ta'uu nurra haa ta'u jedhamaara. Maal inni wal gahii jennaan amiira filuuf deemna. Bakka Abubakar hin jirretti bakka Umar hin uummanni filachuuf ta'aru. Umar taa'ee ilaalee ilaalee tokko maal jedha minna amiir jedha warri ansaar. Amiirri nurraa ta'uu qaba. Muhaajir immoo Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam muhaajira warra godaansaan dhufe nus bakka bu'aa isaaniiti nurraa haa ta'u. Minna amiir wa minkum amiir akkana akkana jedhama. Umar dhaabbatee ilaalee ilaalee harka Abubakariin fuudhee amiirri keenya kunoo namman Abubakariin caala jettu mi'as bahii jedhe. Ilaalla dhugumaan yoo jiraatte jennaan uummanni guutuun gaafa Abubakariin ilaalu Abubakariin eenyu dorgomu achumaan amiirummaa isaa fudhannee jedhe haala kanaan. Alii radiyallahu anhu wal gahii kana hin dhufne. Wanni ajaa'iba. Alii wal gahii kana hin argamne. Hin dhageenye iyyuu. Booda maal jedhame filannoon bakka kanatti wal gahamee filatame jennaan filannoon sirrii miti jedhe Alii. Maaliif wal gahii kana namoonni dhagahee waamamee deemuu qabaadha. Uummanni maal jedhe uummanni hin jirres Abubakartu filatamee dhagahan. Gaafa dhagahanu gammadani. Aliyyi immoo filannoon deemsi filannoo sirrii miti jedhe. Achumaan uummanni maal inni Aliyyi irratti aarani. Maal jedhani? Aishaat hadiisa dubbatte Bukaari. Istankara Aliyyuun wujuuha naas. Aliyyiin fuula lama fuula nama arguu kana sodaachuu ture. Maaliif? Akkamitti Aliyyi filannoon dogoggora jedha. Abubakariin caalaa Abubakar hin filatamiin hin jenne Aliyyiin. Adeemsatu sirrii miti. Adeemsatu sirrii miti biyyi guutuun dhagahee mari'atamee maal maalidha kan Aliyyi. Garuu uummanni maalitti fudhate? Filannoon jiraannes jiraachuu baannus Abubakar ta'innaan gammanneerra akkamitti filannoo kana mormaa jennaan Aliyyiin baatii jahaaf fuula nama arguu kana qaana'e. Kanuma jechuu isaatiin. Kanuma jechuu isaatiin maali fedhii uummataatiin faallaa dhaabbate jechuudha. Aishaatu hadiisa kana dubbatte. Amma maal inni filannoo uummataa gaafa Abubakaris du'uu ka'u dhufanii amiira nu fili jedhan bakka bu'aa kee isiniin filuu jedhe. Nu filtu maleennaan yoo nan isinii file hin taqabbaltuu jedhe. Ee hin taqabballaa yoo taqabbaltan ta'e bakka bu'aan ani isinii filu namni jabaani Umarii jedhe. Umar immoo utuu subii salaachisuu waraaname talaata irratti. Waraanamee kufe. Erga amiira ta'e booda. Amiira ta'e dhumarratti waggaa 10 eega bulcheen booda waraaname. Dhufanii amiira nuu fili jennaan amma sodaatanii hin du'aa jedhani. Akkan isinii filu barbaaddu ee yoo nan isinii filen fudhattu ee yoo akkas ta'e sila Umarii waliin nama 7 turanii warri ahla shuura. Umar keessaa deemeera miti jaha tafan. Jahan kana keessaa tokko filadhaa jedhe. Eenyu haa filachiisu gaa? Ilma ofii waamee Abdallaa ibn Umariin ati 7ffaa ta'iti akka koree filachiista. Ati filatamtu kana keessaa akka filatamu dhimma kana qindeessii jedhe. Haala kanaan deemee eenyuun filatame? Usmaan filatame. Usmaan filatamuun dura Usmaaniif Aliyyiit amiira ta'uu barbaadan lammanuu. Warri kaan hin barbaannu hin barbaannu jedhanii bahan jahan keessaa. Tokko Aliyyiin deeggare tokko Usmaaniin deeggare jara lammantu yoo filatamne hin bulchinaa jedhan. Amma dhimma kana bira geenyaanii akkamitti haa filatamu? Dhaqanii gaafatan uummataan eenyuun haa ta'u jennaan Aliyyi immoo Usmaanii immoo jedhanii utuma gaafatan oolan. Dhumarratti walitti qabanii uummata masjidatti waamani. Aliyyiin uummata fuulduree baasanii yoo Usmaan khaliifaa ta'e filatame isaanan bulaa ajaja isaanan fudhaa jedhi uummata fuuldureetti waadaa seenii jedhan waadaa seenii. Achumaan Usmaaniin gadi baasan. Yoo Aliyyi amiira ta'e filatame uummata biratti waadaa seenii isaanan bulaa jennaan seene. Achiin booda uummata gaafatanii socho'anii dhufanii dhufan maal jedhan? Uummata haasofsiisneerra, warra dubartoota haasofsiisneerra, warra dargaggoota haasofsiisne. Uummanni Usmaaniin kan wal qixxeessan hin qabanuu jedhameera jennaan eenyu ta'e fedhii uummataatiin Usmaan khaliifaa ta'e fedhii uummataan laalan. Hattaa kana qofaa miti. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hijiraa utuu hin godhin Makkaan yeroo jiranu Islaamummaan reef haaraadha. Musliimoonni hacuucamaa jiru. Hacuucaa sana keessaa bakka itti baqatantu barbaadama. Nama jara qubsiisu barbaadama. Nama jara gargaaru barbaadama. Yaalii godhama kana keessatti. Yaalii kana keessatti gosa 13 hooggansa gosa 13 tokko tokkoon haasofsiisan na gargaara Islaamummaa fudhaa na bira dhaabbadhaa jedhanii kadhatan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Didani hundinuu. 14ffaa Abu Amir ibnu Sa'sa'a nama jedhamu hooggansa gosaa dhufe. Isa arganiini hajji irratti egaa warra hajji dhufe kana haasofsiisaa jiru. Islaamummaa taqabbalii. Ati yoo Islaamummaa taqabbalte sababa keetiin uummannis taqabbale ajrii ati argattu jedhanii da'awaa godhaniif. Akkasumas immoo Islaamummaa maal akka ta'e ibsaniif. Namichi fuula isaanii ilaale. Konfidensii isaan qaban ofitti amantummaa isaan qaban ilaale. Dhimmi kun bakka guddaa gahuun oolu jedhe konfidensii Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam ilaalee. Sallallahu alaihi wasallam maal jedhee Islaamummaa kana hin taqabballaa jedhe. Si duukaa dhaabbannaa jedhe. Xalaata kan kee xalaata keenya godhanna. Warra si jaallatu warra nu jaallatu godhanna. Wareegama kaffalamu hunda ni kaffallaa jedhe. Garuu jedheen gaafa ati duute eenyutti taayitaa qabataa jedhe gaafa ta'een ergamaa. Isaan egaa qabsoo keessa jiru. Hacuucamanii jiru. Argitee uummata akkana Islaamummaa asii Sumayyaan ajjeefamaa achi maal ta'a qabsoo keessa yeroo jiramu sana Makkaan keessa. Uummanni kan baqatee Itoophiyaa yeroo sanallee abshiru ana booda situ ta'a Isintu ta'a jedhani waa dallee isinuun bar maaliif achuma maal jedhan al-amru lillaahi jedhani. Eenyutu hoggansa qabataa ana booda murtiin murtii rabbiiti jedhan. Malee an harkan jiru. An harkan jiru. Yada'uhaa haysu sha'a bakka barbaade isa keewwata ta'a. Achumaan namichi ilaaleeni islaama taane si duuka qabsoofne. Aarsaa kaffalle. Aarsaa kaffalle xalaata keenya godhanne warra si jaallatu jaalataa keenya goone kana hunda goone yoo ati duutee taayitaan nutti dhufu hin taane islaamummaan nutti hafu atis nutti hafi jedhee dhiisee ni deeme. Maal faayidaa nuti arganne? Inni faayidaa kanaan laala. Akkana warri jedhu jira. Al tokko tokko taayitaan barbaachisaadha meeshaadha hawaasa jijjiiruudhaaf rakkina hiikuudhaaf barbaachisa. Kanumaa waliin garuu namoonni haqqii jaalaa taayitaa jaallatan taayitaan ofumaa isaatii meeshaa ta'uu wallaalanii isuma akka kaayyootti warri fudhatan badiinsa guddaa keessa deemu amaanaa ta'uu dagatanii. Kanaaf Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii yeeyyii jedhani yeeyyii hoolaa yookaan reetti walitti qabamanitti gadhiifamanii al tokkoon dhaqanii fixanii miidhaa irra gaggeessan sana sanaa fi nama taayitaaf maqaa jaallatu kabaja jaallatu maallaqa jaallatu wal bira qabanii ilaalan. Namoonni akkana kabaja maallaqa taayitaa jaallatan kun diinii irratti miidhaa jarri gaggeessanu yeeyyiin sun dhaqxee akkuma hoolaa keessa gadhiifamtee miidhaa fiddu sana sana caalaa jedhani. Kana qofaa miti kan biraa tokkos jira. Sababa taayitaatii faallaa deeme islaamummaa nama miidhuudhaa musliimoota miidhuudhaa yaalii godha jira. Abu Amir kan jedhamu hoggansa gosa Madiinaa keessaa kan warra ture keessaa tokko ta'uudhaaf uummanni filatanii walii galanii torbii dhufu hoggansa keenya si goonaa jedhamee wanni hundi xumurame abbaa Sa'labaati. Sa'laba Gasiilul Malaa'ika shahiida kan ta'e abbaa isaati. Islaama hin taane yeroo sana ilmi reefi musliima ta'e jira abbaan immoo musliima hin taane Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam ammallee isaanuu hijiraa godhanii hin dhufne. Achumaan isaa torbii dhufu filatamuudhaaf qophiin jiru gosa Awsii irratti ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hijiraa godhanii dhufan. Gaafa isaan hijiraa godhanii dhufan uummanni isa dagatee hundinuu fuula isaa gara Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam itti jijjiire isaan hoggansa ta'anii fudhataman. Maal jedhe taayitaa kana kanan dhabe sababa Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam jedhe faallaa isaanii deemuu jalqabe. Karaa danda'een islaamummaatti waamnaan maan amantaa kee caalaa kan biraan qaban karaa Ibraahimiin hordofaanii jedhe didi. Keessa keessaanoo taayitaa kana kan na dhabsiise isa jedhee xalaata walitti ijaaru faallaa deemuu yaalii godhe. Madiinaa keessatti yaalii godhe humni dadhabnaan Makkaan dhaqee warra Qurayshiin duukaa yeroo waraana Uhud irratti xalaata fudhatee dhufe. Boolla inni qote keessa Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam miilli isaanii seenanii kufanii kan ilkaan cabe yeroo sana irratti. Gara kanaan ilmi isaa immoo Sa'laba shahiida ta'ee Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam bira dhaabbatee qabsaa. Haala sanattis Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam ajjeesuu dadhabe. Gaafa kana warra Ruumiin bira Hiraqiliin bira deeme nu gargaara. Islaamummaa kana waliin haa qabsoofnu jedhee waamicha godhe. Waamicha inni godhe sanarraa jarri maallaqaan isin gargaarra meeshaadhaan isin gargaarra jedha waadaa seenan. Gaafa sana xalayaa barreesse warra munaafiqtoota Madiinaan jiran keessatti maal jedhe namni qaamni nu gargaaru argameera ijaarsa keessan cimsaa maal maal jedhee akka kafarii ta'uu danda'u akka golgee musliima fakkaannee sochoona masjiida kan fakkaatu bakka walgahiitti goonu akka masaraatti kan itti fayyadamnu ijaaraa jedhee maaqala ajajeen haala kanaan tolchane. Tolchuu kana bira dabarfatanii ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhan isaanuu ganuu barbaadanii soobuu barbaadan maal jedhan masjiida Rabbii ijaarre kottaatti salaataatti nu eebbisaa jedhanii dhaqanii waamaniin. Maaliif ijaartanii bakka kanatti jennaan achi fagaatanii ija keessa akka hin buune isaan utuu hin dhiyaanne egaa fagaatanii tolchan. Maali jennaan uummata masjiida isin bira dhufuu rakkatu achitti qabuudhaaf akkasitti salaatu baadiyyaa irraa uummata dhufuuf salaachisuudhaaf tolchine jedhan. Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii alan waraana Tabuukiin deebi'uun dhufee isin biratti salaataa jedhan. Aluma jirri isaan waraana Tabuukii deebi'anu Rabbiin Quraana buuse. Masjida Diraar jedha. Akka bira hin dhaabbanne jedhe. Masjida kana dhaabbachuun kee sirrii miti jedhe. Masjida Qubaa sana keessatti masjida awwala irraa kaasee haqa irratti masjida dhaabbate. Warri of qulqulleessuu barbaadan masjida keessa jira. Achi dhaabbattee salaatta malee masjiida jarri kun islaamummaa miidhuudhaaf tolchan keessan salaatin jennaan wahshiyyiin erganii rabbi rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam masjiida sana deeksisanii guban jechuudha. Amma gaafa laaltu maaltu kana hundaan jara kana gaheenaan taayitaan harka koo seenuudhaaf deemte sababa kanaaf akkanan ta'e jedhee akkana warra deemu jiru bara hundayyuu ammas ni jiraata. Taayitaan yoon argadhe sirriidha yoon an dhabe sirrii miti kan jedhee biyya jeequudha walitti buusuudha warra deemu jiru. Kanaafuu rabbiin sodaachuun barbaachisaadha. Hawaasaaf yaaduun barbaachisaadha. Hawaasaaf yaaduu jechuun immoo dirqamaan filatamaa miti. Namni kamuu namni na caalaa yoo jiraate isatu nurra wayyaa isatu jennee amaana haala kanaan itti kennanii majlisa barbaachisaa ta'e baasuudhaaf waliin hojjechuun nurraa eegama jechuudha. Egaan ustaas akkuma ati yeroo darbillee kallattii adda addaatiin bifa barruutiin barreessaa turte namni gara hooggansaatti dhufuu qabu namni mana kana uummata kana bakka bu'uu qabu yoo xiqqaate baakgiraawundii isaa barnoota akkaadaamiilee qabaachuu qaba ilmi shari'aatiin cinatti jettee kaasaa turte. Akkuma beekamu majlisni kun ammoo irra caaliinsa federaalaa fi naannolee fi godinoota tokko tokkoon alatti bifa tola ooltummaatiin kan inni hojjetamu. Kanaaf furmaanni hoo maali? Nama barnoota akkaadaamii qabu, barnoota shari'aa qabu, nama ga'umsaa fi dandeettii qabu yoo finne waan sana madaalu kaffallee fi uummata kana akka tajaajilu gochuudhaaf wanti nu goonu maali? Kanaaf furmaanni ati jireetti yaaddu maali? Kanaaf namoonni danda'aa dandeettii qaban haa dhufanu kan jennu tokko kanaaf. Majlisa gaafa jennu fakkeenyaa fudhannu majlisa federaalaa hojjetaa qaba. Majlisa naannoo yoo fudhanne naannoo 14tu jira. Naannoon federaala dhiifne naannoon 14 kun hojjetaa 10 10 haaraa haqa xarruuf jennee haa yaadnu kan qaban irratti. Godina 100 jira. Godina 100 kanaaf hojjetaa 10 10 haqa xarruuf dhaabbataan kan ta'e nama 1000 jechuudha warra godina kanaati. Aanaa walumatti 774 kan baadiyyaa dabalfatee nama 2 2 haqa xarruuf hojjetaa jennee haa yaadnu dhaabbatan. Gaafa hisaaba goone 774 nama 2 2 yoo jenne gara 1540 waan akkasiitti dhiyaata. Asii immoo 100 godina 100 hojjetaa 10 10 gaafa jennee hojjetaa 1000. Walumatti 1000 2450 yookaan 500 gahe. Naannolee jiran kana 10 10 qaxarre. 14 14 10 10 gaafa jennu 140. Walumatti hojjetaa 3000 haa jennu. Mindaa hojjetaa 3000 uummanni musliimaa kafaluu dadhaba. Dadhabu. Mootummaan hojjetaa 3 miliyoona waan akkasii qaxaree hojjechiisaara. Uummata kana yoo dhugaadhaan diinii keenya jaallanne maallaqni amma dubbatarru kun zakaan musliimni kennu roobiinsa majlisa kana guutuu tartiiba qabsiisee maal jedhee hojjechuu danda'a. Roobiinsa bajata waggaa guutee maal jedhee kana qofaa miti. Uummata hajjii deemu laali. Uummanni hajjii deemu ergasii otoo akkanaan qaala'ini nama 12,000 fa'aa deema. Namni 12,000 birrii 300,000 fa'aa kafalee deemaa. Hisaaba kana gaafa ati haala kanaan rukuttu biliyoona hedduudha birriin kun. Musliimuma keessaa bahara. Musliimni 60 70 waggaatti birrii meeqaa kafalu 100 kafalu jennee irra keenya. 60 miliyoonni haala kana itti yoo birrii 100 tokkoon isaa waggaatti kafalee 6 biliyoona jechuudha. Kun bajata jara kana hundaa cufa waggaa tokkotti. Qarshiin 100 guyyaatti namni balleessee oola. Laaqana nyaachuudhaan meeqa barbaada? Waanuma laaqana guyyaa tokko nyaannu. Yookaan immoo mindaa baatii tokko waggaa keessatti diinii keenya haa kennu. Namni hundinuu galii baatii tokkotti argatu diinii keenyaaf haa kenninu jedhee yoo ofirratti wal qabe majliisa namoonni gaheessa ta'an dandeettii qaban mindaa mootummaarraa haa ta'u bakka biraarraa argatan asitti argatanii tola ooltummaadhaan hojiin hin ta'u. Ati tola ooltummaadhaan kanatu hojjettu yeroo muraasaaf malee maatii kee maal goota? Maatiin kee tola ooltummaadhaan jiraata. Manni barumsaa tola ooltummaadhaan jira hin deemsisu. Kanaafuu islaamaaf gaafa yaadnu mindaa bakka biraatti kafalamu caala akkamitti kafallaa? Waajjira bakka biraatti jiru caala akkamitti waajjira akkasii dhaabbannaa? Hojumaata bakka biraa jiru caala akka maaliif Bakka bu'aa keenya nu fakkaata jechuudha. Nutu bakka sana keewwate. Kanaafuu haala sanatti deemuu qaba. Yoo sanatti yaadne nama kana dhufee uummata kana sochoosee qindeessee madda galii uume hawaasa sochoosee hawaasa irraa fudhatama qabaachuu isaatiin maallaqa walitti buusee akkana godhanna jedhee deemee baatii baasiidhaan buusaa haa buusamu jedhee bu'aa uummanni dhaabbata irraa barbaadu bilaashaanii miti. An akka yaadutti ammaan booda filannoo majlisaa godhamus namni baatii baatiidhaan majlisaa miseensummaadhaan hin kafalle majlisa filachuu hin qabu majlisa irraa dhufee dhimma gaafachuu hin qabu walaa dhimma hijaaba walaa dhimma hajji gaafachuu hin qabu waan eessaa fidee kennaaf. Yoo ati kafaluudhaaf fedhii hin qabaanne miseensummaadhaan yoo ati kafaluu hin dandeenye akkamitti dhuftee barbaada. Kanaafuu majlisa dhugaa yoo barbaanne afaaniin fedhiin miti. Miseensa ta'ee namni tokko tokkoon isaa galmaahee baatii baatiidhaan kunoo waraqaan eenyummaan koo kunoo darrasanyiin ittiin kafale nagaheen an kafale kunoo jedhe hajji deemuu haa ta'u dhimma masjidaatiif haa ta'u dhimma kamuufuu yoo sana godhe malee inni lafa duwwaa isin fida ani asin nagadadha duukaa isin tola ooltummaa achi hojjedha sana akka kanaan jiru. Asuma irratti ustaas Zifaa dabalu. Walitti dhufeenya hawaasa musliimaa fi majlisaa kun maal ta'uu qaba jettee yaaddu kanuma irratti dabaltee. Majlisni bakka bu'aa hawaasaati. Hawaasaanis bakka bu'aa kooti jedhee amanuus qaba bakka bu'aa ofiis yeroo hundayyuu filachuu qaba. Eega filatee bakka bu'aa kooti jedhee bakka bu'ummaa isaa kennee fi bakka bu'aan kee waan inni hojjetu waan inni hojjechuu qabu maalirratti akka bakka bu'ummaa kennite to'achuun sirraa eegama. Akka ati bakka bu'aa keenya bakka kanaan bu'ii dhaabbadhu jennee bu'aa ramoo bu'aan jiru maal rakkate jennee bira dhaabbannee gargaarree cimne hojii akka hojjetan yaadaan maallaqaan humnaan kallattii adda addaatiin bira dhaabbachuun barbaachisaadha. Yoo sana goone malee namoonni nama dhuunfaadha. Uummanni waajjira jiranu duddubbee jaraa yoo dhaabbanne pirezidaantiin majlisa federaalaa uummanni miliyoonni 60 70 duddubbee isaa yoo hiriire humna qaba. Kophaa isaa taanaan nama tokko. Hoggansi majlisa pirezidaantiin aanaa tokkos kophaa isaatti nama tokko. Yoo uummanni aanaan guutuun si biran jira bakka barbaachisaa ta'e jedhe humna godhata. Haala sanatti bira dhaabbachuun barbaachisaadha. Gaafa dogoggores hayaa hin barbaachisu. Hayaa kanatu waa hedduu fidara. Namni wal hayaa walitti himuu sodaata. Wal qaana yoo itti himne Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam Abuu Zarriin da'iifaati jedhanii hayaa godhani. Hin goone fuuldura itti himani. Waan jiru hin taatu kanaafi walitti himamuu barbaachisa. Isin hin taatanu, ati hin taatu. Yoo akkana maaliif situ caala kana kana yoo isaan itti himne qalbii tuqnaa itti dhagahama. Kanaafuu qalbii tuquu sodaattee uummata tuquudhaaf yoo murteessite akkam ta'a? Nama tokko tooftaadhaan akka barbaaddeen himi. Sagalee kennuu dhabuun haa ta'u. Bakka kanaan maltanu jechuun haa ta'u. Nama tokko bakka isaa malu kaa'uun namicha sana kabajuudha. Namicha sana ol fuuchuudha. Bakka siin malle yoo godhame fakkeenyaaf sheeko tokko yookaan nama tokko fudhu. Namni tokko barsiisaa hisaabaati. Hisaaba irratti dandeettii qaba. Fuudhee tanaanii siyaasa irratti muuxannoo qaba jedhee tanii waan naqee bakka wayiitti muudeeni. Barumsi isaa hisaaba bakka isa muudee waa'ee siyaasaati. Yoo xiqqa waa dubbise yookaan waa beeke hamma ta'e yaala. Yoo waa tokko hin beekne nama baratee jennee kaa'uun keenya hin fayyadaani. Isas hin fayyadu, uummatas hin fayyadu. Namichi bakka kana na kaasaa jedhee isatu dhiisee galuu qaba. Maaliif bakka hin beeknetti gaafa ati madaalamuu kan qabdu hisaaba taanaan bakka hisaabaatti madaalame. Gaafa sana hin dabarfatta. Bakka hin dandeenyetti yoo madaalame kufaatii ta'a. Akkas akka hin taane bakka nama malu baasuun barbaachisaadha. Lammaffaa majlisni uummata fakkaachuu qaba. Uummata fakkaachuun jechuun maaliin? Uummata Itoophiyaa keessaa 50.2% warra dubartootaatu. Baay'ina uummataatiin dubartii caala Itoophiyaa keessatti. Dubartiin majlisa keessaa bakka qabdi moo hin qabdu? Majlisni kan warra dhiiraa miti. Bara Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam warra dubartootaati waa hedduu hojjetan turre. Aishaa radiyallahu anhaa waraana Badr irratti warra miidhame bishaan dhobaasuudhaan nama madaahee wal'aansa gochuudhaan yaalii godhaa turte. Shafaa'a bint Abdillah Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam allimiinahaa ruqyatun namla kamaa allamtihaa alkitaaba. Haadha manaa isaanii dubartoota walitti qabdee barsiisti turte isiin. Maal jedhaniin haadha manaa isaanii Zeynabiin barsiifte akkamitti barreeffama akkamitti dubbifama. Jimboo akka barreessuuf dubbisuu naa barsiifte Qoricha aadaa adda addaa naa barsiisi jedhanii gaafatan. Kana qofaa miti. Dubartoonni dhufanii Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? ذهب الرجال بحديثك فاجعل لنا من نفسك يوما نأتيك فيه تؤلمنا مما علم الله. Warri dhiiraa barumsa keetiin nu caalanii jedhan dubartoonni wal gahanii. Mari'ataniiti. Maal si bira oolu nu maatii jira, dhimma ijoollee jira, abbaa manaa jira, hojii mana keessaa jira, diinirraa dudubbetti afaarraa. Karoora addaa nuu qabi jedhan. Sagantaa nuu qabi. Sagantaa addatti kan masjiidaan ala kan dubartoota nuu qabi jedhan. Maaliif dudubbetti hafnaa zahaba rijaalu bihadiisika sanaan nu caalanii jedhan. Faj'al lana nu warra dubartootaa qobaatti nu qabi. Maal guyyaatti barannu? Na'tiika fiihi walitti qabamne sitti dhufna. Tu'allimana mimma allamaka Allah waan Rabbiin si barsiise irraa akka nu barsiiftu. Special kilaasii nuu qabi jedhan. Dubartoonni adda bahanii majlisa keessatti federaalaa kaasee hamma masjidaatti sochii dubartootaa jiraachuu qabna. Kabaja oduu ta'uu qabu. Qabatamaan kabajamee ilaalamuu qaba. Dubartoonni diinii barachuu qabu, barsiisuu qabu, sheekota dubartootaa gadi baasuu qabna. Aishaa radiyallahu anha gaafa Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam akhiraa deemanii waggaa 48 warra sahaabaa walitti qabdee barsiifte. Du'a isaaniin booda waggaa 48 lubbuudhaan jiraatte isii barsiisaa turte. Waraana hoggantee waraana 10,000 Iraaqiin deemte. Haati manaa Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Miirra har'a. Dubartoonni majlisa keessaa bakka qabaachuu qabu. Dubartoonni mana jedhanii sheekonni tokko tokko majlisuma bira dubartiin akka haasaan akka kanaa islaamummaa dhaabbanni kun dhaabbata jira. Amma laa dhimma dubartootaa majlisni dhimma islaamummaa hedduu jira miti. Dhimma sana keessaa tokko dhimma dubartootaa. Dhimma dubartootaa dhiirri hoogganuuf barbaadama. Dubartoota ofii Dubartootuma tokko nu haa barsiifnu barsiisuu ilmii kennuufi akka jarri cimanii sheekota akka baafatan du'aatota akka baafatan gargaaruu qabna bira dhaabbachuu qabna. Achiin booda jaratu wal qaraasisuu qaba. Daratu sochuu qabu. Waltajjiitti haa ta'u, masjidatti haa ta'u, caasaa keessatti haa ta'u godhachuu qabu tokko. Lammaffaa dargaggoonni as keessatti of arguu qabu. Uummanni Itoophiyaa 70% umriin jaraa waggaa 30 gadi. Yoo baay'inaan dhaqne warri waggaa 30 ol taane bakka hin qabnu. Sagaleen ofuu deemne. Maaliif biyyi 70% 70% waggaa 30 gadi. Ammoo namni waggaa 30 gaditti akka majlisa hin seenne sheekonni tokko tokko barbaadu. Nuuf jedhe isin ganaadha yoomii ganaan. Argitee kanaafuu dargaggoon majlisa kana keessaa bakka qabaate sirriitti akka horuu socho'u bakka bu'aa filachuu qofaa miti. Da'awaa jaraa, sagantaa jaraa, leenjii jaraa, wal qaraasisuu jaraa akka jarri cimanu muuxannoo qabnu, ilmii qabnu jararratti fayyadamnee jararratti baafnee sadarkaa jaraa ol fulchuu irratti hojjechuu qabna. Kan biraa namoonni hayyuu hedda addaa jiru biyya kana keessatti. Jara kanas bakka qabaatanii beekumsa jaraa, ilmi jaraa, muuxannoo jaraa, siyaasa keessaa jiraatan, diinagdee keessaa jiraatan, konistirakshinii keessaa jiraatan, teekinooloojii keessaa jiraatan waan qaban kanaan diinii ofii akka khidmaa godhanu majlisni balbala banee jara kana as fidee akka jarri ofii bu'aa buusanii diinii ofii kaddaman gargaaruun barbaachisa. Nu warra sheekota qofaa jennee yoo balbala cufne kufaatiidha. Dhimma islaamummaa yoo laalle nama hundatu tajaajiluu qaba. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam wanni na ajaa'ibu tokko namoota reef islaama ta'an fuudhanii qabsoo ala deeman argita. Tokkoffaa isaanumti ammallee diinii hin qaraane gaafa isaan qabsoo da'awaa bahan. Iqraan itti bu'ee torbii sadiin booda yaayyoo al muddassiriif muzzammiliin bu'e. Achumaan qunfa anzir jedhaman. Ammallee ani hin qaraaneen bar juuzii 30 hadhumuu aayaan hundinuu siichaa bu'u hadiisa isaa baradhu tafsiisas akkanan jiru waanuma qabatteen ka'i jedhaman. Abubakar Siddiq ilaali. Abubakar aluma islaamummaa fudhatanii torbee tokko keessa da'awaa jalqaban. Namoota ashara al-mubashiriina bil janna warra jannata ta'uun jaraa ragaa bahan nama 10 keessa nama 6 kan islaamummaatti fidanii torbii duraa keessatti da'awaa eega jalqaban. Umar ibn al-Khattaab ilaali har'a islaama ta'e salaata zuhurii tokkollee tun salaatiin hiriira uummata muslimaa fuudhee bahe. Daaral Arqamiin keessa turanii Umar itti dhaqee qissaa beekamuun gaafa dhaquu achi keessa maaltu jira? Umar dhufennaan sahabaan sodaatan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam gadi bahanii yoo haqiidhaa dhufe yoo humnaaf dhufe ani hin jiran sodaatinaa jedhan. Yoo immoo dhugaadhaaf dhufe waa tokko miti jedhanii Fuulduree sahaabonni dubbii rasuulaa dhokatanii Umariin. Umar achumaan shaahadaa jedhatee maal jaa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam haqqi irra jirra moo haqqi irra hin jirru jedhe haqqi irra jirra. Yoo haqqi irra jiraanne maaliif sodaannee dhokanna mana keessa? Maal goonu? Hiriira habaanu maal goonu? Saffii tokko Hamzaan hogganu tokko annaan hoggana laa ilaaha illallah Allahu akbar jennee Ka'aba adeemnu haramii Makkaa keessa. Haaluma sana dhuguma jedhanii hoggansa jalatti kennan anatu hogganaa ta'a jenne achumaan Hamzaa tokkotti kennanii fuudhaa deemaa jedhan. Argite ammumaan islaama maal qaraate ati amma dhufte akkana jetta ammallee qaraate kana hunda keessan seenu. Gaafa fatii Makkaan banuu deemanu nama 10,000 fuudhanii deeman. Nama 10,000 gaafa isaan fuudhanii deeman warri kun maal inni? Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir. Namni rabbiitti fi yawmal qiyaamaatti amantan awwala ramadaanaa Madiinaa kottaa jedhanii uummata musliima baadiyyaa jiru hundatti magaalaa jirutti waaman dhufe. Walitti hiriirsanii fuudhanii injifannoodhaan Makkaan to'achuudhaaf deeman. Dhaqanii tooftaa akka beekamu sanaan to'atan. Eega to'ataniin booda nama 10,000 turan. Injifatanii guyyaa 19 booda immoo waraana Hunaynii ka'an. Ala sana meeqa ta'an? 12,000 ta'an. Namni 2,000 reef kan islaama ta'e. Islaama ta'e guyyaa 19ffaatti jahda bahe. Guyyaa 19tti bahee ammallee maal barate guyyaa 19tti musliima ta'e. Waa tokko hin baranne tokkuma hadiisa Abu Waaqid Allays jedhamu kitaaba Tawhiid irra hadiisa jiru jira. Maal jedhe islaamummaadhaaf haaraa turree jedhe. Gaafa qabsoo dhaqanu uummanni mushrikaa zaatu anwaat jennaan muka wayii jirti. Sayfii ofii irra keewwatu meeshaa adda addaa irra keewwatu barakaa irraa argannaa jedhan. Uummanni kun reefa islaama ta'e kaleessa warruma kana godhaa ture. Ala laalanuu hawwane jarris maal jedhan? Ij'al lanaa zaatu anwaaxin kamaa lahu akka jarri zaatu anwaaxin qaban nuufis godhaa jedhan. Maal uummanni kun ammallee toohinni hin galleef. Otuma toohinni hin galin garri qabsoo diiniidhaaf jiru. Argitee nama kana hunda diiniidha akka tajaajilu gochuutu tooftaa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam manhaajni isaanii kana ture. Amma amma diinii kan kaddamu warra barate qofa namni hundinuu dhaabbadhaa jedha. Akkuma kubbaa miilaa argitee istaadiyeemii namni 60,000 seenaa. Nama 22 11 gara kana inni kaan taa'ee ilaala. Diiniin akkanaa miti. Uummata guutuutu hojjechuu qaba. Uummata guutuu bobbaasuu qabna. Uummanni guutuu waan qabu malee akkanatti ta'u malee injifannuun. Amma hoo nama muraasatu waan hunda baaddanna jedhee baaddachuus dadhabe kufee diiniin keenyas duukaa miidhamaa jira jechuudha. Ustaaz Meegaa barruu yeroo darbe maxxansite keessatti Ustaaz Ahmaddiin Jabal filannoo kana filatamus filachuufis amma qophii miti waan jedhu kaasteetta. Maaliif? Majlisa kanaa wal qabatee waa hedduu keessa tureera. Ammaan booda xiyyeeffannaan kun koo majlisa akka ta'u hin barbaadu. Kanaaf ani filannoo kanarratti namoonni ciccimaa ta'an akka filataman kanan kakaasaruuf madaalli kana ilaalamee kan jedhu tokko kana. Lammaffaa akka nama tokkootti ammaan booda impact meekarsii wal qabatee leenjiin hawaasaa kana keessatti kennuu barbaaduuf dargaggoo lafaa ka'aaran hedduu namoota bakka bu'anii nu caalaa ta'an oomishuun barbaada. Gara biraatiin immoo barreeffama ergasii dhaabee sanattis deebi'uu nan barbaada. Kanarraa kan ka'e majlisni akka biizina godhuun barbaadu. Majlisni akka nama sirrii ta'u filatu gochuun barbaachisaadha. Yoo bicate gara waggaa 18 20 majlisaa wal qabatee waa hedduu keessa ture. Ammaan booda waa'ee majlisaa irratti bakka hin qabaachuu kan koo hin fedhu. Kanarraa kan ka'e booda Ahmaddiin jiraa jedhanii ana eeguu irratti akka qaawwiin argamniif hin fuuldureetti himaa jira. Uummanni immoo tolee jedhee sirraa fudhata? Uummanni immoo hin fudhata. Kan fudhatu nama hedduutu itti fufii jedha. Amma rakkinni maal isa ta'e? Magaalaa hedduudhaaf akka kan kee ta'uu barbaanna nu leenjisii nu gargaarii jedha. Gara biraatiin immoo kitaaba seenaa sana maaliif dhaabuu dhaabdee barreessuu jedha. Gaafa waa argame maaliif calliftanii jedha. Ahmaddiin nama meeqa? Bakka meeqa irratti eegdee hin dandeessa. Kanaafuu fuulduree dhaabbachuun kan koos yeroo hedduu dargaggoon akka dakaa ol hin baane karaatti cufaaraa jedhee natti dhaga'ama. Kanaafuu namoota hedduu jira. Gaafa namni dhabamee namni nama meeqa gadi baha. Jira jedhamee gaafa ilaalame garuu jarri jira jedhee namni yaalii hin godhu. Hawaasa tokko kan cimsu kan sadarkaa isaa ol fudhu dhiibbaa isarratti dhufu. Chaalenjii isarratti dhufu. Chaalenjii sana arguunis barbaachisa. Namni hoggansa kan ta'u yookiin nama argee fakkeenya fudhata. Aanaa jirutti, godina jirutti, safara jirutti, masjiida jirutti anumatu kanaaf jira jedhee deemuu barbaada. An hojiin islaamaa hojjedhu nan dhaabaa miti. Hamma lubbuun jirutti waan dhaabbatu sun. Haa ta'u malee majliisa jedhamee waan jedhu wal qabatee kallattiidhaan hariiroon an qabu, sochiin an qabu akka dhaabbatuun barbaadaadha malee bu'aa buusuun hin jiru jechuudha. Ani immoo irra caalaa kanan bu'aa buusuu danda'u ammaan booda kanan jedhee yaadu ijoollee hedduu kan hawaasa keenya tajaajiluu danda'an akkamittan cimsaa, akkamittan jara sadarkaa olaanaatti baasuu danda'a kan jedhu irratti barreeffamaan haa ta'u, leenjiin haa ta'u, kallattii adda addaatiin sanarratti xiyyeeffadhee otoo hojjedhee irra caalaa bu'aa buusuu danda'a jedhee tan yaada kanarraa kan ka'e jechuudha. Egaa ustaas, kana dura akkuma beekamu yeroo sagaleen keenya dhagahamu sochii qabsoo godhamaa ture keessatti waliin turtan obboleewwan hedduu waliin jechuudha. Warra sanaan ammoo wal quba qabdu, dhimma diinii irratti waliin mari'attu, haala amma deemaa jiru kanarratti marii ni taasistu, kallattii fuulduraa ni keessu, waan isinirraa eeggamu bahachuudhaaf ni sochootu. Filannoodhaan wal qabsiisee filannoo kanarratti akkana ta'uu yaada jedhuun, lammaffaa namni dandeettii qabu haa filatamu jedhee waan an dubbataaru kanaan wal qabate. Ustaaz Abubakar Ahmed, Kaamil Shamsuu, yaadni keenya tokkuma. Sadan keenya iyyuu amma kanas majlisaa wajjin namaan booda turuu fedhii hin qabnu, anatu gadi bahee dubbataara malee jara biras kanuma jira amma beekutti. Dabalataan immoo majlisni kun nama dandeettii qabuun qabatamuu qaba kan jedhu irrattis sheekonni tokko tokko filatamuu barbaaduudhaafis walii gadi wanni jedhanu, akkasumas immoo oduu dogoggoraa dhagahanii wanni deddeebi'u tokko tokkos jira. Nu majlisa kanarraa fedhii hin qabnu. Fedhii jechuun hooggansa irratti dhufuudha. Fedhii dhabuun kun immoo maalirraa dhufe? Amma hadhaa yaalii hedduu keessatti, sochii hedduu keessa jirra. Amma immoo namni biraa dhufee as habahuu barbaaduunis jira. Ganamaa galgalas majlisni namoota dhuunfaadhaan yookaan namoota muraasaanis qabamee hamma lubbuudhaan jirrutti qabsoofnu irraa, kanaafuu keenya wanni jedhamus hin jiru islaamummaa keessatti. Namoonni tokko tokko itti wareegama kaffaltanii itti qabsooftanii akkamitti dhiiftanii deemtu? Waaqa fudhannee amma qabriitti deemna nuti keenya miti, kan hawaasaati, zuluma ofiif hin qabsoofne. Kanaafuu wal quba qabaachuun inuma jira. Hawaasa kana waan bu'aa buusuu danda'u hojjechuudhaaf yaaliin godhamus inuma jira. Kana hubachuun barbaachisaadha. Gara biraatiin immoo namni hundinuu kallattii ittiin bu'aa buusuu adda addaa qaba. Kallattii sanarratti diinii tajaajiluudhaaf yaaliin inuma jira. Kanuma inshaallah. Egaa ustaaz, akkama jette, gara fuulduraatti namoota bakka bu'ootaan leenjii adda addaatiin hin ga'oomsine fuulduratti fiduu barbaanna jettee jirta. Osoo nama akkanaa kana, nama amaanaa kana gama keessanii jechuu kooti, itti kennitan wayii nama bakka bu'aa osoo hin uumin duddubbatti jechuun keessan kun akkam? Nama bakka bu'aa keenya ofii keenyaa filannee kunuu jalatti isinii kennine irraa jennee deemuun sirrii miti. Kan filachuu qabus, kan barsiisuu qabnus uummata filachuu qaba. Yoon an fuudheetti kenne majlisa caasaa kamiifan kenna? Federaala moo, aanaadha moo, naannoodha? Kanaafuu namni masjida tokko koree masjida sanaa filachuu gaafa dhufu masjida sanaaf eenyutti wal beeka. Aanaa tokko bira gaafa dhufnu yookaan ganda gaafa dhufnu ganda sana keessa uummata jiru eenyutu caalaa ni beeka. Godinas gaafa fudhannu akkanaa, naannoos gaafa fudhannu akkanaa, federaalas dakaa kaasee filannoon ol haa godhamu kan jedhameefis namni haala wal amanuun wal beeku, nama dandeettii qabu akka filatamuuf filachiisuudha fedhiin jiru. Gaafa haala sanaan uummanni kun nama uummanni kun jaallate nus hin jaallanna. Yoo sirriitti filannoon godhame, yoo sirriitti namoonni taayitarra jiran hacuuccaa adda addaa, tooftaa adda addaa akka namni hin filannes, akka namni hin galmoofnes, akka namni kana hin dhageenyes godhanii ashaaxira dalaganii yoo dhufan ta'e zulmiidha. Jarris gara kamittu. Filachuun haqa uummataati. Amaanaadhas. Amaanaa kana addaan akka nu jalaa hin cinne, akka immoo namni hin taane hin dhufne shooraa gochuu barbaachisaa, mari'atanii nama nuu ta'u eenyu wayyaa jedhanii, dubartii filatamtii bakka bu'aan dubartii eenyu, dargaggoo filatama dargaggoo eenyu, hayyuu filatama eenyu ni jedhanii haala sanatti wal quba qabaatanii fiduun barbaadu. Uummanni Itoophiyaa 60,000,000 70 sana keessa nama hedduudha kan jiru. Al tokko tokko maal inni al tokko fuulduree waan baaneef, beekamtii waan qabnuuf, sababa wayiitiif fuulduree baanee argamne yeroo hunda numatu fuulduree dhaabbachuu qaba jechuun sirrii miti. Gaafa namni hin jirre rakkachuu dhufa. Otuma nu jirru namni bakka bu'uun barbaachisaadha. Dabalata immoo nama uumuu irrattis xiyyeeffachuu wayyaa kan jedhus personally akkuma sila kaasaa ture nama nu caalan nu namni wayii tarbiyaa nuu kennee leenjii nu kennee bakka kana gahuu qabdu jedhee namni nu qopheesse hin jiru. Daawwaa dhageenya irraa qiraatii qaraan irraa waa barreessame dubbifni irraa sanarraa kan fudhannee akkana ta'uu qaba jennee numatu yaalii godhame irraan namoonni adda addaa al kallattii adda addaatiin bu'aa nu buusaniin dabalatamee fedhiin rabbis dabalatamee as geenye. Sun akkuma jirutti ta'e immoo karooraan waan nu muuxannoo argannerraa waan dhabnerraa waan laallerraa hawaasa akkasii uumuu qabnaa jennee fedhii qabnurraa sanarratti hojjechuutu irra caalaa caalaa kan jedhuuni. Kanaafuu hawaasni filannoon kan dhufe nama isinii ta'u akka filattanudha. Yoo filattanii immoo isinii ta'uu dide boris mallattoo sassaabdanii nurraa kaasaa jettanii kaasuus mirga akka qabdan baruu dhaabbanni kun keessanii. Akkasumas immoo filannoon amma filatamaa jiru kun filannoo keessanii. Gara kamittuu filannoon akka sirriitti godhamu qabsaa'uun aadaan hoggansa baruun hogganamuu baruunis kun baay'ee murteessaadha. Nama hedduutu akkana ta'uu qabaa jedha. Garuu immoo nama filate kana deebisee hin dhagahu. Yoo akkas ta'e Hogganamuu danda'uunis waan hogganamuu danda'uun dirqama. Kanaaf Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam kallattii hedduudhaan namni ebalullee yoo isinitti muudame dhagahaa jedhanii cimsanii kan himaa turani uummata baadiyyaa ture uummanni Arabaa sun jaahiliyyaa keessa nama ture wal dhagahuun hin ture gosaan maalii malee karaa diiniitiin wal dhagahuun hin ture. Kanaaf garba kan ta'e biyya Habashaarraa kan fuulli isaa gurraacha ta'e kan mataan isaa cancalee bakka hin qabaanne illee yoo namni isin sammuu namaa keessatti nama dudubbeetti hafaadha jedhanii yaadu. Namni akkasiillee yoo hoggansa keessan godhamee filatame dhagahuun dirqama keessanii kan jedhu namni barachuu qaba hogganamuu. Maalirratti hamma wanni ajajni sun haqa ta'e argamutti. Qur'aanaaf hadiisa hamma hin faallessinitti. Yoo faallesse abbaa barbaade ta'e dhagahuun qaban abbaa barbaade maan ta'e kun hubatamuu qaba jechuudha. Ayyee ustaaz egaa akkuma kana durallee dubbachaa turte dhimma filannoo majlisaatiin wal qabsiise akkaataa filannootti gaggeeffamuu qabullee irratti qorachaa barreessaa akka turte dubbataa turte filannoo ammaa kanaaf illee bu'uura filannoo kanaaf kan ka'eessidha. Yeroo sana keessatti filannoon yeroo hin qabu yeroo murtaa'ee fi filannoon majlisaa waggaa ammaa kana yeroo akkanaa ji'a baatii akkanaa keessa gaggeeffamu wanti jedhu wanti taa'ee hin jiru. Kanas kan sii kaasuuf yeroo ammaa kana filannoodhaaf galmeen gaggeeffamaa jira. Yeroo iddoo adda addaatti buufanni filannoo haa jiraatu malee bakki inni hin qaqqabne jira. Magaaluma xixiqqoo magaaluma aanotaa keessa godinoota keessa masjiidonni inni hin qaqqabne jira. Magaaluma gurguddoo ta'e akkanatti akka tamma itteetti nama bakka bu'aa uummata kanaa ta'u nama dandeettii fi humna gahaa qabu uummata kana hoogganuu danda'u bifa amma sardammii fi ariitiidhaan deemamaa jiru kanaan fidachuu hin dandeenya argachuu hin dandeenya jettee amantaa. Dhuguma bu'uura ka'umsaa kan ta'e filannoo kanaaf anatu qopheesse. Kana jechuun wanni amma deema yeroo dhibbaan dhibbatti waan an kaa'e jechuu miti. Ka'umsa an kaa'etti dabalataa hir'isaa maal jedha as gaheera. Kana keessatti immoo dhuguma yeroon dabalamee godhamuu qabaa yaada jedhus kaaseera. Sardammiidhaan ta'uu qabu ta'uu hin qabu ariitiidhaan utuu qophiin gahaan hin godhaminis ta'uu hin qabu jedhee yaada kanas kaasee jira. Haa ta'u malee immoo ammas waa hunda gaaraa eeguun sirrii miti. Aanaa keessan, godina keessan, magaalaa keessan bakka hin qaqqabne irratti sochii gootan karaa majlisaatiinis haa ta'u karaa caasaa barbaachisaa ta'een gootanii mirga keessan kabachiisuun keessanii malee an akkan isinii kabachiisu narraan eegina. Isintu kabachiifachuu qabda. Mirga keessanii isintu dhaabbachuu qaba. Maaliifi magaala kana gaheeraa hin geenye wannan beeku hin jiru. Kanaafuu gahuu qaba wal hanqinni hiikamuu qaba akka hiikamu yaalii gochuun barbaachisaadha. Dabalataa koreen filannoo kana raawwachiisuudha boordiin filatamee jira. Kallattii adda addaatiin jara quunnamtanii guyyaa filannoos jarri kaa'anii jiru. Yeroo sana keessatti galmaahuunis hirmaachuunis mirga keessanii sanaa jaraa wajjiniin hojjechuunis barbaachisaadha. Kana haala kanatti haa hubatamu. Filannoon waggaa shan shaniin godhamaa jedhamee barreeffamee jira. Kanaafuu sheekonni tokko tokko namoonni tokko tokko filannoo baranaan booda filannoon akka hin jiraanne warri barbaadan jiru. Kunis sirrii miti. Baramuu qaba. Namni taayitaa irraa bu'uu namni barachuu qaba. Taayitaa irraa bu'uun akka du'aatti warra laalu jira. Waa hedduu baratanii achirraa du'uu mannaa bu'uurra du'uu mannaa jedha akkamitti inni kana hunda baradhee ka'ee akka nama tokkotti uummatatti makadhee deema. Waan akka kanaa hin jiru. Lubbuudhumaan kabajaan bu'anii makatanii deemuun waan guddaadha. Warri majlisa seene sababa hedduudhaaf kaan arrabfamee, kaan xiqqaatee, kaan abaaramee, kaan maal jedhee bahara. Akkas akka hin taane yeroo qabnu, daqiiqaa qabnu, sa'aatii qabnu sirriitti hawaasaaf kennanii Asirratti namni si gaafatus si gaafachuu dhiisus rabbiin biratti gaafatamuun jira. Hawaasa biratti xinnaachuun kabajamuun jira. Kana hunda hubatanii haala sanatti hojjetanii deemuudhaaf of kennanii cimuun barbaachisaadha. Akka uummataatti immoo dhaabbanni kun dhaabbata uummataati. Dhaabbata ta'uus dagatamuu hin qabu. Namoonni tokko tokko sheekota tuffattu kunoo Iraaniin agartuu Iraaniin ayatolaa bulchaaraa kunoo biyya hoogganaaraa akkamiin sheekonni hin hoogganan jettu asii warra ortodoksii sinoodosii akkana jedhanii warra kaasantu jiru. An sheekonni hin hooggananuu hin danda'anu hin jenne. Achi keessaa warri danda'u jira. Baay'een jaraa garuu hin danda'anu. Maaliif hin dandeenye? Sababa barumsa jarri barataniif, sababa jarri keessa dabarfataniif muuxannoo dhabuurraa haa ta'u siichi dhufanii keessa hirmaataa miseensa ta'a masjida hoogganaa waan adda addaa hoogganaa koree ta'a keessa argachuu qabu malee sheekota qofa yoo jenne hin kufnaa tokko. Lammaffaa majlisni maal hojjetaa? Naan majlisni kutaa adda addaa qaba. Namni majlisa irratti dhufe kutaa adda addaa hooggana. Tokko kutaa seeraa hooggana. Tokko kutaa seenaaf hambaa musliimaa hooggana. Tokko dhimma bulchiinsaa laallata. Akkana tokko miidiyaa fi kominikeeshinii hooggana. Namni waa'ee barumsa kanaa hin qabaanne. Namni kanaa waa walitti fakkaatu hirmaates keessa seenees barumsa fudhatees muuxannoos hin qabaanne. Filnee gaafa keenyu hojii kana hin fayyadnamoo hin kuffifna. Hin gargaaramoo hin miina. Kanaafuu hojii kamuufuu hojii sana eenyuun madaala jennee hojii sanaaf majlisa keessa ilmii qofaa miti kan jiru. Dhuguma mana marii mana marii ulamootaa irratti dhimma ilmii jira. Bulchiinsis achi keessa jiraatullee jechuudha. Ulamoonni haseenan. As keessatti garuu damee adda addaa qaba. Kutaa adda addaa qaba. Gahee adda addaa qaba. Gahee kanaaf eenyutu ta'a jennee ilaaluun barbaachisaadha. Haala sanaan fiduu qabna. Warri Khomeiniin yoo ilaalle Ayatollah Khomeiniin Iraan bulchu nama sheeka gaafanne maratee deemuu jalabiyaa uffatee sheeka akka keenyaatti jettanii yaadina. Warri kun waa hedduu barateera. Waggaa meeqa Ayatullah ta'uudhaaf tartiiba meeqa keessa dabarfate. Biyya hoogganaa jedhamee siyaasa barateera. Waa'ee higga mangistii qorannoo nama gaggeesse. Higga mangistii addunyaa. Siyaasa nama barate namichi kun. Afaan Ingiliffaa danda'a, Faransaayifaa danda'a. Afaan adda addaa barateera. Leenjii adda addaa fudhateera. Sadarkaa dakaa kaasee gaafa Khomeiniin inni duraa jiru namichi kun itti aanaa ture. Waggaa dheeraa jalaa kaasee qabsaa ture. Bara 1979 irraa kaasee namichi kun taayitaa jira. Dargaggummaa irraa kaasee as gahe al tokkotti as ilaalina. Kanaafuu barumsa keessas haa ta'u muuxannoos haa ta'u nama waraana hoogganaaru nama biyya hoogganaaru biyya jaraatiif niwukilaariin tolchaa jedhee nama qabsaa'aru. Yoo sheekonni keenya as gahani 100% filannaan akka jarri wal guddatan Akka biyyaattuu gaafas. Kanaafuu sana wallaalleetii miti garuu ammas jaalala irraa kaanee akka jarri ol ka'an nu barbaanna. Darasaan baadiyyaa magaalaa keessa jiru hundinuu barumsa akadamii barachuu qabu. Ilmiin diiniif ilmiin duniyaa kun wal bira malee qofa qofaatti hin baasu. Uummata dudubbeetti ta'u nama miidha. Seenaa keessatti hanqina sababa hanqina sheekotaatiif miidhaa hedduutu islaamummaatti dhufe. Seenaa yoo dudubbeetti dhaqnee ilaalle waa hedduutu dubbatamuu danda'a. Fakkeenya kaasuu dandeenya. Fatwaa sheekonni seenaa keessatti kennanii dogoggoraan booda dogoggorra jedhanii sirreessan kan miidhaa hedduu fide lakkaa'uu dandeenya hedduu. Kun hundinuu maaliif sheekonni nama masjida keessa gaafa dhufan piroofeesarri yuunivarsiitii irraa dhufee salaata. Bulchiinsi mootummaa dhufee salaata. Barattoonni bakka adda addaa baratan jiru. Daldalli adda addaa jira. Nama kanaa gadii miti sheekni. Sadarkaa sanatti yoo bicate giddu galeessa beekumsa hundaa qabaatee warra siyaasaa irraa gaaffii dhufu hubatee waan sanaa deebii kenna. Warra diinagdee irraa kan dhufu hubachuu qabu. Barattoota irraa waan dhufu yoo barattoota gadi ta'ee dubbisuuf barreessuu hin dandeenye yookaan sadarkaan isaa gadi bu'e tuffatamuu dhufa. Tuffatamuun aalimaa tuffatamuu diinii islaamaa fida. Kanaafuu warri durii sababa kamiifuu barumsa dhaban. Amma garuu kan galgalaa haa ta'u, kan guyyaa haa ta'u, distaansiidhaan haa ta'u, ergamsaan haa ta'u, karaa kamiinuu baratanii sadarkaa jaraa ol cimsuu qabu. Yoo akkana godhani malee waggaa 30 booda bakka hin qabanu sheekonni. Maaliif? Hawaasa jijjiiramaa. Hawaasa jijjiirama hawaasaa kana dagachuun sirrii miti. Amma uummata Itoophiyaa yoo ilaalle waggaa 20 hadhaa uummanni lakkaawame. Uummanni gaafa lakkaawamu 2005 akka Awurooppaatti uummanni Itoophiyaa miliyoona 74.6 waan akkasii ta'e. Walumaa galatti. Walumaa galatti akka biyyaatti. 2007tti waggaa 2 booda labsiin godhame. Gaafa labsiin sun godhamu 76 miliyoona waa ta'e. Bara 2005 akka Awurooppaa irraa fi har'a bara 2025 gidduu waggaa 20 jira. Waggaa 20 kanatti uummanni Itoophiyaa 50 miliyoona dabale. 50 miliyoona. 50 miliyoona kana keessaa 25 miliyoonni muslima. Uummata haaraa kanatu dhufe jechuudha. Yoo dudubbeetti deebinu bara mootummaan dargii kufuu uummanni Itoophiyaa 40 miliyoona ture. Saffisa kanaan guddina. 40 miliyoona ture jechuudha. Achi immoo deemtee gaafa Adwaa, waraana Adwaa, uummanni Itoophiyaa 6 miliyoona ture. Guutuun biyyaa jechuudha. Amma uummanni baay'ataa gaafa deemu fedhiin baay'ataara. Barumsi baay'ataara. Hubannoon baay'ataara. Gaaffiin baay'ataara. Mootummaarraas haa ta'u, mootummaarraas haa ta'u, majlisarraas haa ta'u, ulamootarraas haa ta'u, haadhaaf abbaarraa wanni inni barbaadu waan kaleessa barbaadamu miti. Ergasii gaafa nu ijoollee mana barumsaa gallu, sadarkaan nu mana barumsaa galle ittiin baranne har'a ijoolleen kanaan hin barattu. Sadarkaa olaanaa barbaadde, jijjiirama barbaadde, jireenya olaanaa barbaadde. Ergasii miilaan deemaa, konkolaataadhaan eenyu deeme, amma kiiloomeetirii 2 makiinaan malee isheetti balu magaalaatti ijoolleen hin deemtu. Maatiinis hin sodaata. Waa hedduu dabalaara. Islaamummaa bira gaafa dhufnu akkamitti hin daballe? Fedhii kana hunda nama hogganu, nama hubatu, addunyaan garam deemaarti. Ameerikaa keessatti khutbaani garee ulamootaatu jira. Imaama masjidaa hunda miseensa kan ta'an AMJA jennaantu jira. AMJA irratti kanan dhiyeenya tokko arge marii godhamaa ture. Khutbaan Jumaa PowerPointiin ta'uu qaba. PowerPointiidhaan akka presentationii namni waan argu waan dhaga'u godhamaa fi ta'uu qaba. Sana malee uummata kana xiyyeeffannaa uummataa qabanii ergaa keenya dabarsinee Jumaan sirriitti hojjetaa hin jiru. Amma keenya maal inni Jumaan kitaaba khutbaa jennaantu bitama. Kitaabni khutbaa Muhammad Hassaan qopheessee baluun biyya adda addaa fudhatanii sanuma dubbifama. Wanni dubbifamaaruuf uummanni kun waliin fakkaatu. Kitaabni kun biyya biraatti kanaa waliin. Kanaafuu maal inni yoo akkana dudubbeetti hafaadha jedhamnee sammuu namaatti ilaalamne, akkanatti hubatamne, dhageettii keenya dhabna. Gaafa dhageettii dhabne kufaatiin dhufa. Kufaatiin ulamaa kufaatii diinii fida. Kanaafuu sheekota qabnu, ulamoota qabnu gargaarre, warri baratanis warri hayyootas gorsaa jaraa ta'anii, barsiisota jaraa ta'anii cimsine, Itoophiyaa keessa jiran imaamii hunda laaptooppii tokko tokko fakkeenyaaf haa binnuuf fakkeenya. Jamaan achi jiru akkamitti kompiitara fayyadaman? Kitaaba kan koo dhuunfaan fayyadamu keessatti kitaaba gara 30,000tu jira, soft copy. Kitaaba 30,000 kompiitaraan baadhadhee deemu keessa jira. Amma warra sheekota laaltanii kitaaba naa bitaa, akkamitti bitamee danda'ama? Kitaabni hedduudha bara. Yeroo kana. Kanaafuu maal, laaptooppii tokko bitanii akkamitti kompiitara fayyadaman, akkamitti qorannoo gaggeessan, akkamitti maal goonu leenjiftee yoo kennite addunyaadhaan wal barsiifte. Kitaaba keessaa qorannoo akka danda'an goote, waa gargaarteen akkaataa akkamitti fayyadaman leenjii kennu, waan gaggabaabaa darasoota caasaa mootummaatti gaafa dhufan xalayaa malleessanu, ulamoota ergasii majlisa keessa turan keessa waan mallatteessan warra hin beekne jira. Afaan hojii hin beekamu. Federaala taanaan Amaariffaadha. Naannoo taanaan afaan Oromooti. Maal jedhaaraan dubbisnu, xalayaa mootummaatti deemu dubbisuu hin dandeessu, mallatteessitu. Warra maal jedhaatu akka nan dogoggorsine jedhanii xalayaa barreessituu fiddeen yookaan nama fideen mallatteessu, akkanatti hojiin hojjetamu gaa sadarkaa sana caallee argamne kabaja musliimaa maluun sadarkaa sanatti of argamsiisuu qabna. Haala sanatti of cimsuun hunda keenyaa eegama. Kanaafuu kana gochuun kan dandeenyu sheekonni koree masjidaa seenanii, hay'aa ulamaa keessa seenanii, warri dandeettii bulchiinsaa qaban majlisa aanaa, godinaa, maal maal keessa seenanii, warri kaan immoo jararraa barata of qopheessa, saayikooloojiidhaafis haa ta'u, beekumsa bulchiinsaas haa ta'u, kallattii adda addaatti of qopheessuu barbaada. Al tokkotti waan dhufuu miti, kana hubachuun barbaachisa. Egaan Ustaas, ibsa bal'aadha gaaffilee kaaniif kan nuti kanatti nuuf kennite. Sagantaan keenya haala yeroo irratti Ustaaz Ahmaddiin Jabal bakka kanatti affeerree ibsa bal'aa akka nuuf kennuuf gama keessaniin gahaa turre kanuma haga ammaa daawwattan ture. Inshaallah tarii gaaffileen biraa uummanni kan kaasu ibsa kan barbaadu yoo jiraate Ustaazni akka deebi'ee ibsatti nuuf kennuuf gamanumaan isa gaafachaa sagantaa keenyaarraa asuma irratti haa goolabnu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu.